Tole akkam jirtu hordoftoota Qubee Akaadaamii. Kun Qubee Akaadaamii irraatii kan isin dhiyaatu barnoota Mathematics for Natural Sciences streamiidhaatii fi viidiyoo tiitooriidha. Kun paartii sadaffaadha. Paartiin sadaffaa maal jedha? Open Proposition and Quantifiers kan jedhu irrattidha. Kan guyyaa irraa viidiyoo kan irratti qabadhee isiniif dhiyaadhe. Open Proposition and Quantifiers kan jedhu waliin ilaala jechuudha. Open proposition yookaan immoo statement gaafa jennu open proposition yookaan immoo open statement gaafa jennu a sentence that contains one or more variable yookaan immoo jijjiiramaa tokko yookaan immoo sanaa ol of keessaatii qabate jechaadha. Whose truth value yookaan immoo dhugaa yookaan soba jennee kan nuti deebisuu dandeenyu depends on the value assigned for the variables kan jedhudha jechuudha. Open proposition jechuudha salphaadhumatti proposition dhugaa yookaan soba jennee deebisima dhugaadha yookaan immoo soba jennee deebisuudhaa fi value variable keenya yookaan jijjiirama keenyatti hundoofnudha jechuudha. Fakkeenyaaf x inni kan biraan asirratti kan nuti ilaallu open proposition jechaadha represented by capital letteridhaatiin kan isaan ibsaman jechuudha. Open proposition in capital letter that in ibsamu sana booda followed by variables in parentheses jechuudha. Capital letter that kan isaan ibsaman for example asirratti jechuudha x plus 7 is equals to 9 kan jedhu kuni p of x ta'uu danda'a jechuudha. Kan jechuun p capitalidha, x immoo variable keenyadha jechuudha. X plus 7 ta'a jechuudha. Kanaafuu gaafa proposition open proposition kana barreessinu p of x plus x plus 7 is equals to 9 ta'a jechuudha. For example isa kana immoo gaafa wanti goonu p of x y jenne x plus y is equals to 9 jenne maal goona jechuudha ibsina jechuudha. Kan biraan nuti as keessatti ilaallu proposition open proposition lama equality da kan nuti jennu. For example two open proposition nu kenname haa jennuuti p of x dhaa fi and q of x nu kenname yoo ta'e akka fakkeenyaatti jechaadha p of x is equals to q of x kan nuti jennu yoo truth value p of x qixxeeta yookaan immoo equal with q of x ta'a yoo ta'edha. For each value of x irratti jechaadha. For each value of x akka fakkeenyaatti for example p of x in keenya jechaadha. Mee fakkeenyaatiif x square minus 1 is equals to 0 nu kenname haa ta'u yuunivarsiitiin keenya yookaan immoo doomeniin isaa jechaadha. Oddootii gatii x keessaa fudhannu jechaadha. Kan lama isaaniiyyuu fakkeenyaatiif negative 1 over 2 0 and 1 yoo ta'e yuunivarsiitiin keenya jechaadha. Kan biraamu q of x keenya qixxeeta absolute value of x is greater than 1 ta'a yoo ta'e greater than or equals to 1 ta'a yoo ta'e p of x kun fi q of x kun equal da kan jennu. For each value of x jenna x as tokko gashinu asis tokko gashine truth value isa tokko da yoo ta'e open proposition kun lama maal jenna jechuudha equal da jenna jechuudha. For example negative tokko gaafa gashinu kana hunda isaaniitiif maal ta'uu qaba dirqama equal yookaan immoo truth value isaanii the same ta'uu qaba jechuudha. P of negative 1 gaafa jennu for example x square minus 1 over 2 jedha waan ta'eedhaaf x square gaafa square goonu negative tokko jechaadha. Negative positive tokko hir'isu tokko qixxeeta 0 ta'a. Kanaafuu qixxeeta 0 kun maal true ta'a jechuudha. Inni jalqaba inni itti aanu jiru immoo p of negative 1 over 2 simon nagashinu 1 over 2 gaafa square goonu 1 over 4 ta'a. 1 over 4 minus 1 jechuun negative dhufa kun immoo maal ta'a jechaadha false ta'a. Akkasuma immoo p of 0 gaafa gashinu qixxeeta meeqa ta'a 0 square minus 1 is equals to negative 1 ta'a. Kun illee maal ta'a false ta'a. Akkasuma immoo p of 1 gaafa gashinu 1 square minus 1 0 ta'a. Kun immoo maal ta'a true ta'a jechuudha.
እና asirratti q of negative 1 is maal ta'uu qaba true value qabaachuu qaba jechuudha equal ta'uudhaatiif meesamoo check haa goonu q of negative 1 q of negative 1 irratti as keessa gaafa negative 1 geeshinu negative 1 ni absolute value keessa gaafa geeshinu jira tokko ta'a 1 is greater than or equals to 1 jedha maal ta'a true ta'a asirrattis q of negative 1 true dha p of negative 1 is maal true dha ija kana asirratti maal equal dha hunda isaarratti kanaaf ogaa irratti equal ta'uudhaaf immoo all for each value of x irratti maal ta'uu qabu equal ta'uu qabu kanaaf warra kanis check gochuu qabna jechuudha inni kan biraamu negative 1 over 2 irratti mochaadha q of x ni negative 1 over 2 absolute value keessa gaafa geeshinu tokko lammaffaa ta'a tokko lammaffaa is greater than 1 jedha kun immoo maal ta'a false ta'a jechuudha asittis p of negative 2 maal ture false ture kanaafu ammas wal qixadha inni kan biraamu q of 0 kan jedhamu agarsiisna q of 0 irratti the absolute value of 0 ta'a 0 is greater than or equals to 1 jedha kunis maal false dha jechuudha asirrattis p of 0 maal ture 0 ture inni kan biraamu q of 1 immoo agarsiisna absolute value of 1 is 1 is greater than or equals to 1 jedha kanaaf kun maal ta'a true ta'a jechuudha iddoo kanattis p of 1 true waan ta'eedhaafi q of x daafi p of x maal jechaadha equal dha jechuudha inni kan biraan nuti as keessatti kan nuti ilaallu open proposition tokko theotology dha kan nuti jennu for example p of x ni universe insa real number ta'e jechuudha universe insa real number ta'e yookaan immoo discourse insa jechaadha universal set insa real number ta'e p of x in keenya theotology dha kan nuti jennu yoo maal ta'edha for all values of x p of x ni yoo true value insa maal ta'edha true yoo ta'edha for all values of x irratti jechuudha for example consider the following open proposition with universe real number jedha r of x in keenya asitti nu kennameera r of x jechuun jechuudha x square greater than or equals to 0 universe in keenya maal real number dha asitti kan nu kenname jechuudha real number kanaaf kun egaa for all values of x in negative haa ta'u positive x square maal greater than 0 dha iddoo kanatti equals to qaba kun greater than or equals to 0 kanaaf maal ta'a kun for all values of x r of x in keenya maal jechaadha true dha kanaaf kun maal jechaadha theotology dha jechuudha tautology open proposition keessatti inni kun maal jechaadha theotology dha jechuudha theotology ta'a jechuudha inni kan biraani as keessatti kan nuti ilaallu amma gaa open proposition kana bifa maalitiin gara statement yookaan immoo proposition itti jijjiiruu akka dandeenyu ilaallee ture tokko karaa kamiitiin jijjiiruu dandeenya value x yookaan immoo value variable sana lakkoofsa gashuudhaatiin true value isaa itti arganna booda open statement sana gara statement yookaan immoo gara proposition itti jijjiirudha methodin kan biraan immoo jira methodin kan biraa immoo maal jedhama quantification jedhama immoo quantification method jedhamuudhaanis maal gochuu dandeenya jijjiiruu dandeenya jechuudha gara maalitti gara proposition itti jechuudha open proposition nu kenname tokko bifa method quantification jedhamuudhaani gara maalti jijjiiruu dandeenya gara proposition itti jijjiiruu dandeenya jechuudha for example r of x in keenya x square is greater than or equals to 0 jedhaniitu yoo nu kenname ta'e kana gara proposition itti jijjiiruudhaati fi akkam gochuu dandeenya r of x is always true for each x is an element of real number jenne jijjiiruu dandeenya kanaaf kun asirratti r of x is always true for each value for each x is an element of real number jedha kanaafu kana true yookaan false jechuu dandeenya jechuudha maaliif x gatiin x asirratti maal jedha real number jedhanii kennameera waan ta'eef jechuudha inna asirratti quantifier yookaan immoo quantification gaafa fayyadamnu quantifierin bakka gurguddaa lamatti qoodama inni jalqaba universal quantifier waan jedhamu jira universal quantifier inni lammaffaan immoo existential quantifier waan jedhamu jira
shall quantifiers wanti nuti jennu jira. Universal quantifier kan jennu x universe nu kenname keessatti hunda isaa kan qabatu jechuudha. Gatiin x universe keessa kan jiru hunda isaatiin himichi maal ta'uu qaba dhugoomuu qaba jechuudha. As keessatti phrase nuti fayyadamnu for example for each x inni kan biraan for every x as keessa inni kan biraan immoo for all x jechuu dandeenya jechuudha. For all x for every x fi for each x fayyadamuu dandeenya jechuudha. Amma as keessatti universal quantifier kan jennu kun bakka bu'eensa ishee kanaatinidha jechuudha. Garagalte jechuudha. Kanaafuu for all x jechuu barbaanne for example akkam ta'achaadha for all x akka kanatti barreessuu dandeenya jechuudha. For all x sana booda bifa bracket keessa taa'a jechuudha. Yeroo baay'ee for all x jennee barreessuu dandeenya. Inni kan biraan immoo asirratti universal quantifier kan jennu value universe keessa jiru hundi isaa himicha dhugoomsuu qaba jechuudha. Existing shall kan jennu immoo keessaati universe kenname keessaati himicha kan dhugoomsu tokko yookaan immoo lama yookaan immoo muraasni jira jechuudha. Isaan kun immoo phrase nuti fayyadamnu achi keessatti there exists x jennee fayyadamuu dandeenya. There exists yookaan immoo bifa isiniif galuun there exists an x inni kan biraani for some x inni kan biraan immoo for at least one x warra jedhamudha jechuudha. Existential quantifier kan nuti jennu there exists an x for some x fi for at least one x jechuudha. Kun immoo universe kenname keessaati at least x in tokko maal gochuu qaba jechuudha. Himicha in dhugoomsa kan jedhudha jechuudha. Yoo dhugoomsa ta'e true ta'a, yoo dhugoomsa ta'e immoo false ta'a jechuudha. Asirratti there exists kan nuti jennu kun wantiinsa bifa kanaatiin kan barreeffamudha jechuudha. There exists kan nuti jennu bakka bu'iinsa kanadha. There exists x gaafa jennu bifa kanaatiin jechuudha. For some x for at least one x there exists an x jechuudha. Ishee kana jechuun inna kana fakkaata. Mee asirratti fakkeenyaatiin ilaallu. Fakkeenyaatiin for example maal jedha write the following statement is using quantifiers. Quantifiers kan jennu universal quantifier fi existential quantifier warra jennudha jechuudha. For example kitaabuma keessatti kan jirudha. For each real number x is greater than 0, x square plus x minus 6 is equals to 0 jedha. For each real number x is greater than 0, x square plus x minus 6 is 0 jedha. Amma gaas keessatti inni kun maadha for each real number jedha. Kanaafu for each gaafa jennu maal jechuudha? Universal quantifier ta'a jechuudha. Kanaafu for all x is greater than 0 jenne solution isa keessatti jechuudha. Sana booda maal barreessina? Equation icha barreessina jechuudha. X square plus x minus 6 is equals to 0 dha jechuudha. Kun egaa bifa maaltiin na barreeffamu jechuudha? Bifa quantifiereetiin gaafa barreessinudha jechuudha. Bifa quantifiereetiin gaafa barreessinudha jechuudha. Bifa quantifiereetiin inni kan biraani relation isaan qaban immoo ilaallu. Warra kanas immoo bifuma kanaatiin barreessuu dandeessu waan ta'eef jechuudha. For example gaafa amma fakkeenyaa fi gaafa dubbisnu kana jechuun for all x p of x kun gaafa dubbifamu maadha? For all x p of property of p of x is satisfied jechuudha. Yookaan immoo karaa biraatiin for
every x property of p of x is satisfied yookaan immoo for each x property of p of x is satisfied jechuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraani maalidha? There is some x that satisfies the property of p of x yookaan immoo there is at least one x that satisfies the property of p of x jechuudha. As kana jechuun egaa for all x gaafa jennu yuunivarsiitii nu kenname keessa x hin jiru hundi isaa property eenyu satisfy gochuu qaba jechuudha. Property p of x. As keessatti immoo yuunivarsiitii keessa kan jiru keessaati x hin tokko yoo kana yoo akka caqaate isa kana property kana satisfy godhe wantichi maal ta'a jechuudha? True ta'a jechuudha. Yoo satisfy gochuu dide immoo tokkoon isaayyuu maal ta'a? False ta'a jechuudha. False ta'a jechuudha. Inni kan biraani as keessatti kan ilaallu negate yoo goone for example for all x p of x kana negate yoo goone gaafa negation isa hojjennu jechaadha. Kun negation isa qixxeetaa negation gaafa hojjennu jalqaba isa kana for all x yoo ta'e there is some x itti jijjiirra. There is some x sana booda isa function ichamoo maal goona jechuudha? Negate goona jechuudha. P of x ta'a jechuudha. There is some x that doesn't satisfy the property of p of x jechuudha. Karaa biraatiin jechuudha. Kuni kanaafuu gaafa negation hojjennu bifa kanaatiin hojjennaa. Tole mee amma immoo example dhaatiin haalaallu. Example maal jedha? Let u is equal to set of integers jedha. U gaafa jennu yuunivarsiitii keenya jechuudha. Gatii x iddoo kamitti keessaati akka fudhannu jechaadha. Let p of x is a prime number jedha. Q of x is an even number jedha. R of x is an odd number jedha. Isaan kun maadha? Open proposition jechaadha. Iddoo kanatti gara maaltu jijjiiramani? Gara proposition yookaan immoo gara statement jijjiiraman jechuudha. Eerra kan jiru maalidha? There is some x that satisfies property of p of x implies property of q of x jedha. Asirratti kan isin beekuu qabdan jechaadha. There is some x jedheeti p of x implies q of x jedha. Asitti for example x tokko yoo fudhattani asittis x tokko ta'a jechuudha. Yoo lama fudhattani asittis x lama asittis lama ta'a jechuudha. Asittis lama ta'a jechuudha. Inna valuun x maadha wal fakkaataadha jechuudha. Amma bracketii tokko keessa jirutti jechuudha. For all x kan jedhu kun lamaan isaaniif dhaabbata waan ta'eedhaaf yookaan immoo there is some x kan jedhu kun lamaan isaaniif dhaabbata waan ta'eedhaaf gatiin x maadha jechuudha. The same dha jechuudha achi keessatti. Kanaafuu gaammas keessatti maal jedha? There is some x that satisfies the property of p of x implies q of x jedha. Akkuma isin beektan egaa asirratti p of x is a prime number jedha. X prime number jechaani mataa isaatii fi lakkoofsa tokko qofaatiif kan hiramu jechaadha. Prime number kan jennu kanaafuu 2 3 5 jedhee itti fufaa jechuudha. Even number kan jennu lakkoofsa lamaatiif hiramuu kan danda'u jechuudha. Lamaatiif hiramuu kan danda'u jechuudha. Inni immoo meeqa jechuudha? 2 4 6 8 jedhee itti fufaa jechuudha. Inni kan biraan immoo maal jedha? Odd number jedha. Odd number kan jennu immoo lamaatiif hiramuu kan hin dandeenye jechuudha. Isaan immoo 1 3 5 7 jedhanii itti fufu jechuudha. Kanaafuu isaan kana erga barree booda maal jedha asirratti? There is some x that satisfies property of p of x and q of x jedha. For example gamma some x dha. X maala integer number dha jenneerra. Kanaafuu gaa p of x maala prime number dha. Kanaafuu meeqa fudhachuu dandeenya? 3 fudhachuu dandeenya jechuudha. 3 gaafa fudhannu p of x maal ta'eera? Satisfied ta'eera. 2 gaafa fudhannu jechuudha. q of x immoo maala? q of x is an even number jedha. 2 gaafa fudhannu as keessatti maaltu jira? 2 jira jechuudha. Kanaafuu some x dha waan ta'eedhaaf x tokko yoo jiraannaani property keenya maal godheera jechuudha? Satisfy godheera. Kanaafuu maal ta'eera? True ta'eera jechuudha. Kana jechuun p of 2 ni qixxeetaa maala? True dha. And q of 2 nis maala? Qixxeetaa true ta'a jechuudha. Inna as keessatti gaa x tokkollee argannaani maala jedha wantichi true ta'a jechuudha. For example x otoo 3 fudhanne x p of x maal? P of 3 ni prime number dha. Inni sirrii ta'a.
q of x immoo maala even number jedha. Even number immoo 3 ta'uu danda'u. Kanaafuu asirratti maal ta'a ture? False ta'a ture jechuudha. q of x sana booda true implies false gaafa jennu false ta'a ture. Garuu nuti for all x jedha ta'e false ta'a ture. Asirratti garuu kan nuti barbaadarru maala? There is some x kan jedhudha jechuudha. Inni kan biraani for all x p of x implies q of x jedha. For all x p of x implies q of x jedha. Asirratti inni kuni for example gati x qixxeeta 3 too fudhanne if x is equals to 3 p of x in keenya maal ta'a? X is a prime number. Kanaafu 3 prime number dha. True implies q of x immoo gaafa 3 keessa galchinu 3 is an even number. Maal ta'an immoo false ta'a jechuudha. Kanaafu false implies true implies false immoo qixxeeta maal ta'a? False ta'a jechuudha. Kanaafu asirratti kun maal ta'a? False ta'a jechuudha. Kanaafuu asirratti egaa maalifidha kuni for all x jedha waan ta'eedhaaf for all x ni xin qixxeeta 3 gaafa ta'u false waan ta'eedha. For all x irratti maal jechaadha kuni false dha jechuudha. For all x gaafa ta'u inni kan biraani there is some x no there is for all x r of x and p of x jedha. X hundi maal dhugoomsaadha? R of x and p of x kana jechuudha. Asirratti egaa continuous value isaanii for example gati x if x is equals to otoo fakkeenyaa fi 5 fudhanne 5 otoo fudhanne jechuudha. R of x maal jedha? R of x is an odd number jedha. 5 maadha odd number dha. True dha. R of 5 is equals to true dha. And p of x immoo maadha? P of x is a prime number. 5 is maadha? True dha innis. P of 5 inis qixxeeta maadha? True dha. Kanaafu true and true is equals to true dha. Garuu iddoo kanatti for all x gati nuun jedhe for all x gati nuun jedhe otoo if x is equals to 1 otoo fudhanne gati x tokko otoo fudhanne r of x is an odd number jedha. Tokko sirriidha. Odd number dha. R of 1 in qixxeeta maadha? True ta'a. And p of 1 immoo 1 is a prime number jedha. So badaan immoo jechuudha. Kanaafu kun maal ta'a? False ta'a. Kanaafu true and false gaafa jennu qixxeetaa maal ta'a? False ta'a. Kanaafu kun walii galatti maal ta'a jechuudha? False ta'a jechuudha. Maaliif for all x irratti himni kun maal hin ta'u? Dhugaa hin ta'u jechuudha. Inni kan biraan d irra kan jiru for every x yookaan for all x r of x and p of x jedha. R of x and p of x oddoo kanatti kana maal arganne ture? False arganne ture. Oddoo kamitti gati x yenna tokko gashinu jechuudha. Sana booda oddoo kana tokko dage kun false iddoo ta'eeti gati x tokko irratti jechaadha. Q of 1 kan jedhu maal allu? Q of 1. Q of 1 jechuun 1 is an even number jedha. Maala kuni false ta'a jechuudha. Q is an maalidha jedha? Even number dha. Kuni asirratti maal ta'a? False ta'a jechuudha. Asirratti egaa false implies false ta'e maaliif false arganne wanti tokko jalqaba. Iddoo kanatti maal ta'a? Qixxeeta true ta'a ture. True ta'a. Garuu ammas for all x gati nuun jedhe for all x gati nuun jedhe otoo gati x kan biraa fudhannee otoo gati x kan biraa fudhannee for example oddoo kanatti gati x 5 too fudhanne if x is equals to 5 x in keenya 5 yoo ta'e jechuudha. Sana booda r of x in keenya maalanneerra diirama iddoo kanatti gati x 5 yoo fudhanne qixxeeta kun maalanneerra true ta'a jenneerra. Gati x 5 yoo fudhanne r of x and p of x maal ta'anneerra? True ta'a jenneerra. True implies iddoo kanatti immoo q of x keessatti egaa 5 gaafa buufnu q of 5. 5 is an even number jedha. Inni kun maal ta'a? False ta'a jechuudha. Kanaafu true implies false is equals to maal ta'a? False ta'a jechuudha asirratti jechuudha. Kanaafu for all x fi for some x yookaan immoo there exist x keessatti gargar baastanii beekuu qabdu jechuudha. Inni akka kanaatti bifa combination akka kanaatiin isinii dhufan immoo maal isaanii gargar baasuu qabdu? Gatiin x yookaan immoo gatiin y yookaan immoo whatever variable yaa ta'uuti equally akka fudhattan beekuu qabdu jechuudha. Amma kana fakkaata galatooma viidiyoo itti aanu irratti jenna walitti qabamanii dhufan. For example combination isaanii jechuudha quantifier. There is some x and there is some for all y. Some x and all y. Yoo ta'e
yoo ta'e qixxeetaa fakkeenyaaf x plus y is equals to 3 kan jedhu bifa kanaatiin kan of keessatti qabatan viidiyoo tan duratti qabadeen isiniif dhiyaadha. Subscribe share gochuudha hin dagatinaa.